Hayyuun qonnaa Dr. Abarraa Dheeressaa haala qabatamaa ammaan kana qonni biyyattii irratti argamu ilaalchisuun OBN waliin turtii taasisan. Dr. Abarraan qorattoonni qonnaa waggoota 20 duraa eegalee maloota bu'a qabeessummaa qonnaa dabalan hedduu qoratanii hoggansaaf dhiyeessanis xiyyeeffannoo hoggansaa dhabuun damicharraa bu'aan barbaadamu akka hin argamneef sababa ture jedhan. Waggoota muraasaa as garuu xiyyeeffannoo hoggansi damee qonnaaf kenneen jijjiiramni abdachiisaan mul'achuu eegaluu himan. Hogganaan waan tokko hubatee ofitti qabee fudhatee jiru gubbaa ofinaan waanti hin taane biyya kanaan jiru. Qonni utubaa dinagdee biyya kanaati wayita jennus sababoota hedduu qabna jedhan. Fedhii namaa dabalaa jiruu fi jijjiirama akka addunyaatti dhufe dandamachuuf dhimmamtoonni qonnaa xiyyeeffannoon hojjechuu akka qabanis dhaaman. Akka namaattis, akka mootummaattis, akka dinagdee biyya kanaattis qonnaan hundee dinagdee biyya kanaati. Kun waan sobaa miti waama dhugaati. Faaktirii baay'ee kaa'uu hin danda'amu. Kanaaf qonna irratti cimnee hojjechuun nu barbaachisa. Eeyyuu kan hojjetu qaama mootummaan jira, qaama eksportootaa jiru, qaama qotee bulaan jira, qaamni abbaa qabeenyaa jira, qaama immoo sabi jira. Jarri kun hartumtuu nyaata malee buluu hin danda'an. Nyaata bichaaf osoo hin ta'in immoo dinagdee biyya keenyaafis qonnaan barbaachisaa ta'uusaa hin beeku. Kanaaf maal nu barbaachisa? Hojjechuu nu barbaachisa. Amma ammaatti kan hojjetaa ture bu'aa buuseera. Bu'aan sun garuu fedhii nama keenyaaf baay'ina nama keenyaatti yoo ilaaltu hin ga'u. Fedhiin keenya amma dabalaa deeme. Baay'ina keenyas dabalaa deeme. Dura amma namni xaafii nyaatu baay'ee miti. Namni foon nyaatu baay'ee miti. Namni caammaa kaa'atee deemu baay'ee miti. Namni ijoollee isaa mataatti ergu baay'ee miti. Amma kun dabaleera. Yeroo fedhiin kun dabalu, oomishummaa dabaluutu jira. Yoo inni dabale malee qaamni kun fedhiin kun guutuu hin danda'u. Deeggarsi mootummaan damee qonnaaf taasisaa jiru guddaa ta'us ammallee caalaatti cimee itti fufuu qaba jedhan. Inni guddaan tokko mootummaan qonnaadhaaf deeggarsa guddaa gochaa jira. Deeggarsa guddaa. Deeggaraa jira, naagalaa. Durumaa jammaree mootummaan naannoo keenyaa kan biyyaas kan akka Itoophiyaattis akka Oromiyaattis qonnaadhaaf deeggarsaa godhaa ture. Garuu deeggarsi kun cimee guddatee deemuutu jira. Maaliif isa malee wanti adda addaa guddachuu hin danda'an? Induustiriin guddachuu hin danda'u. Sarviisiin guddachuu hin danda'u. Yoo qonnaan guddate malee. Kanaaf isarratti cimnee karaa jallisii kana baay'ee investii goonee jallisii akka inni babal'atu goonee qotee bulaan keenya baay'een isaanii jallisii akka isaanii itti fayyadamanii jallisii ammayyaa iddoo adda addaatti cimee deemutu jira. Inputii wanta akka sanyii filatamaa lafa gabbisu madaabaraa kanaa iddoo adda addaatti akka inni oomishamu godhamee qotee bulaatti fayyadamee oomisha akka dabalu gochuudhaaf barbaachisaadha. Kanarratti yoo hundoomnee hojjenne tokkoffaan mootummaan gargaarsa guddaatu jira. Qorannaan cimee teekinooloojii adda addaa, teekinooloojii oomisha guddaa kennu, teekinooloojii dafee qotee bira ga'u, teekinooloojii diddira guddaa fidu. Inni kana yoo kuntaala 50 kennu akka 70 80 godhu, inni 40 kennu 80 akka kennu goone oomisha guddaa akka argamu yoo goone karaa qorannaas kun immoo qotee biraa dabrannaa dhagee isa immoo gabaa wajjii watti hiine gabaa qotee bulaan isa oomisha immoo gabaatti geenee gurguratee itti fayyadamee ijoollee isaa barsiisuu mana isaa fooyyessuu jireenya isaa fooyyessuu yoo godhe biyyi kun guddataa deemti. Qooda fudhattoonni qonna irratti hojjetan hundi cimanii hojjechuun jijjiirama mul'achuu eegale itti fufsiisuu akka qabanis Dr. Abarraan dhaamaniiru. Hundumtuu qaami biyya kana jiru qotee bulaa qabee hamma mootummaatti inni kaan deeggarsa gochuutu jira akka karaa mootummaa. Inni kaan immoo hojjechuu jira akka qorannaa qonnaa Oromiyaas kan federaalaas qotee bulaan hojjechuu jira galgalaa ganama. Lafa isaa kiraayee kennee nama hojjechiisee taa'uu hin barbaachisu ofii isaatii hojjetee galgalaa ganama maasa isaa gubbaa oolee diddiirama guddaa dhufuu hin danda'a. Mootummaan amma kutannaadhaan gargaaruutti ka'eera. Amma yoo fakkeenyaaf ilaalte mootummaan naannoo Oromiyaa, pireezidantiin naannoo Oromiyaa agirikaalcharaal tiraansformeeshinii diddiira qonnaa kana anumatti gaggeessaa jira. Cheermaanii ta'ee gaggeessaa jira.
akka political leadership akka qonnaatti kana kan barbaachisa.